بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoota keenya kitaaba ما لا يسع أطفال المسلمين جهله, wantoota ijoolleen muslimaa barachuun dirqamaa yookaanuu wallaaluu hin qabne kaja'u, barnoota fiqhii, barnoota aqiidaa, barnoota fiqhii fudhannee xumurree jirra. Arraas insha Allah yoo rabbii keenya biraan taate qismi yookaanuu dameen barachuudhaaf deemnu damee qismu السيرة النبوية, seenaa ergama rabbii عليه الصلاة والسلام, seenaa nabii keenya عليه الصلاة والسلام gabaabsinee waan silaa namni ijoolleen muslimaa beekuu qabdu fudhatu deemna insha Allah yoo rabbii keenya biraan taate. Itti dhiyaadhaa isin jenna insha Allah. بارك الله فيكم. سؤال gaafiidha. Gaafii jalqabaa tan gartee siiraa nabii keenyaa yookaanuu seenaa ergama rabbii أشرف الخلق keessatti dhufte keessa gaafiin takkaffaa: ما نسب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم؟ Maali ibiddi yookaan gosti ergama rabbii عليه الصلاة والسلام? Eessaa kaatee eessatti xumuramti nasabni yookaanuu gosti ergama rabbii عليه الصلاة والسلام? هو inni محمدين nuti itti amannu san, nabiyyi inni itti amannu suni, هو inni محمد بن عبد الله, محمدي ilma Abdallaati. Abdallah ka Abdulmuxalibi, Abdulmuxalib ka Haashimi, Haashim ka Qureyshiiti. وقريش من العرب, قريشين أمو عرب الراي, والعرب من ذرية إسماعيل, عربني أمو هرتي إسماعيل, نبي الله إسماعيل, وإسماعيل, نبي الله إسماعيل, ابن إبراهيم, ilma إبراهيم, عليه isaafi وعلى نبينا, نبي keenya irratti haa jiraatu, أفضل الصلاة, irra caalaan rahmataatii fi والسلام, nagayaa isaan lachuu irratti haa jiraatu. Agartee, gosti isaa kana fakkaatti jedhe. Gaafii lammadaa damee seenaa ergama rabbii keessa عليه الصلاة والسلام, سؤال gaafii lammaffaa: ما اسم أم نبينا صلى الله عليه وسلم؟ ما اسم, maali maqaan, أم, haadha, نبينا, nabiyyii keenyaa? Maqaan haadha nabii keenyaa eenyu عليه الصلاة والسلام, nagayaa fi rahmanni nabii keenya irratti haa jiraatu? Maqaan haadha nabii keenyaa eenyu? Jawaaba, deebisaadha. O Aaminatu, Aaminaadha. Maqaan haadha nabii keenyaa Aaminatu, Aaminaa binti Wahab je'aniin, بنت وهب, intala Wahabi Aaminaan. Maqaan haadha ergama rabbii eenyu nuun jedhan, Aaminaa bintu Wahab jennaan jechuudha. سؤال الثالث, gaafiin sadaffaadha damee caqiidaa keessa: متى توفي أبوه؟ متى, yoomi, متى, yoomi, توفي, du'uun, توفي, du'uun, أبوه, abbaa ergamaa rabbii yoomii? Du'uun abbaa ergamaa rabbii yoomii jetti. Haaya, deebisaadha. جواب jechuun jiim, جواب jechuun deebisaadha. توفي, ni du'e, توفي, ni du'e, أبوه, abbaan ergamaa rabbii Abdullah kajaaniin sun, في المدينة, madiinatti aakhirame, وهو, haala inni, حمل, garaa haadhaa keessa jiruun, لم يولد, hin dhalatamne, hin dhalatamne jechuu. Ergamaan rabbii yeroonii fi عليه الصلاة والسلام haati isaa gaafa maali, abbaan isaa gaafa inni aakhiramu suni ergamaan rabbii hin dhalatamne je, hin dhalatamne, hin argamne jechuudha. Garaa haadhaa keessa jira yeroo sanitti ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام. طيب, taaya, gaafiin itti aantu سؤال gaafiidha. متى, yoomi, Mataa yoomi wulida dhalatuun yoom wulida dhalate wulida dhalate annabiyyu sallallahu alayhi wasallam nabiyyi rabbii yoom dhalate? Jiim deebisaadha. Fi caamil fiil amata arbaa yookaanuu waggaa arbaa ja'amee seenaa keessatti waggaa moggaafame san keessatti ergama rabbii dhalatame. Fi yawmi al-ithnayni guyyaa ithniinaa min shahri rabiicin al-awwal ji'a hijiraa rabiici al-awwal keessa ji'a lammaffaa maali guyyaa ithniinaa guyyaa 12ffaa dhalatee jedhan. Su'aala al-khaamis gaafii shanaffaa fi ayyi baladin wulida fi ayyi baladin biyya tam keessatti wulida ergama rabbii dhalatame biyya tam keessatti dhalatame ergama rabbii? Jawaaba ergama rabbii biyyi inni itti dhalatame fi makkata biyya makkaa keessatti dhalatame yaa. As-su'aal as-saadis gaafiin jahaffaa ergamaa rabbii erga duniyaa tana irratti argamame argame booda man murdicaatuhu eenyufaatu ergamaa rabbii hoosise harma eenyufaatu hoosise waxawaadinuhu warroottan gartee isa guddisan fitti qabanii eenyufaadha? Gayru ummihi haadha isaa malee warri ifitti qabee isa hoosisee isa guddise eenyufaadha jetti. Jawaaba deebisaan dubbii tanaa mawlaatu abiihi gabra abbaa isaati ummu aymana ummu ayman ja'aniin namni dura ergama rabbii erga haati irraa duute ifitti qabee hoosise. Mawlaatu cammihi ammallee gabrittii adeera isaa tan turte Abii Lahabin gabrittii Abii Lahab tan turte Thuwaybaa nama ja'aniitu isa hoosise. Ammallee namni biraa namni ergamaa rabbii hoosisee guddise Haliimatu Sacdiyyaa nama ja'aniini jechuudha. Haaya gaafiin torbaffaa damee aqiidaa keessaa kam damee seenaa keessaa mataa tuwuffiyat ummuhu haati ergamaa rabbii yoom gama aakhiraa deemte yoom duute? Deebi tuwuffiyat ni duute ummuhu haati ergamaa rabbii ni duute وهو حال إرجما ربي ابن 6 سنين حال إرجما ربي ilma gartee waggaa jahaa tureen isaa dhalatee waggaa jahaa haati isaa gama gartee aakhiraa irraa kutte jechuudha. Wakafalahu isani guddise jadduhu akaakoon isaa Abdul Muttalib namni jedhaniin erga haati irraa aakhiramte isaatu agartee fudhatee guddisee jechuudha. Tayyib erga haati isaa gama akhiraa deemte namni ergama rabbii fudhatee guddise eenyuun nuun jaan akaakoo isaa Abdul Muttalibii jechuudha. Tayyib haaya gaafiin itti aantu gaafii tana saddeettaffaadha. Man kafalahu eenyuutu isa fudhatee guddifate erga abbaan eega haati irraa duute eenyuutu isa fudhate? Bacda wafaati jaddihi man kafalahu eenyuu isa fudhatee guddifate bacda wafaati jaddihi erga akaakoon isaa Abdul Muttalib kajaamu irraa du'e eenyuu fudhatee? Jawaab deebisaadha. Tuwuffiya ni du'e jadduhu akaakoon isaa Abdul Muttalib namni jaaniin وهو حال إرجما ربي ابن 8 سنين حال إرجما ربي ilma waggaa 8 amata 8ti irraa du'e. وكفله عمه akkasitti adeerri isaa Abu Xaalib namni ja'amuun agartee namni ja'amu isa fudhatee isa guddisee jechuudha. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam Wulida yatiiman, yataamaa tahee dhalatee, erga inni guddatee waggaa jaha ta'e haati isaa irraa aakiramte. Yeroonii fi haati isaa aakiramsani ergamaan Rabbii amata 6 jechuudha. Ergasii amata 2 akaa maali adeerri isaa Abu Xaalib namni ja'aniin fudhatee guddisu ture. Akaakoon isaa jechuudha. Dhifama akaakoon isaa. Eega akaakoon isaa Abdul Muxalib namni ja'aniin isa guddisu ture jechuudha. Erga haati irraa duute akaakoo isaa Abdul Muxalib namni ja'aniitu isa guddifate. Erga amata 2 haati irraa duutee eega taa'e booda akaakoon isaa amata 2 fudhatee isa guddisee irraa du'e innilleen isaa ama 8 akaakoon isaatilleen irraa du'e. Arraaf inshaallah seenaa ergamaa Rabbii haganuma irraa fudhannee barnoota biraatiin haga walitti dhufnu assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu fi amaanillah.